Kakaki lubna dibaya jolle jedinaan jettanire dubbina bultu jechuu sanarraa dhiisaa male naan immoo maaltu dibare beekton bitaa nagalee ajolle inni tokko ijaaruuf kaata keenya ni tokko ndiiga balleessee baduuf fiiga inni tokko yoo fayyuuf jedhu keenya ni tokko ni gaya jolle kana yaada yeelala eessaan rafee bula kan nu dhibotoo jiru maal isheen wal dhibani maal isheen wal qoodani waliif yaaddoo ta'uuni ba'aarratti maxoo waliif dabaluun kun maalimee humna wal dhowuun kuni hagamuun nun deemsisu hawaashuun nun ceesisu yaa jolle malo malo waan ufii malo iswal sakaalu cimsan si caalu madaamo goleedha taatuuf summiidha yoomittuu beekne walkomiif geenye malo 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 ilame dhaggeeffadhu lixaasi waame ilame qalbeeffadhu kibbaasi waame ilame dhaggeeffadhu baasi waame ilame qalbeeffadhu kaabaasi waame waleeko waleeko waliin taphachuunu gadii kaffalleetti agas wal arguunu michuunu fakkaate kan nyaatee nu nyaatu gantuuf ta'an walle jira jolle elame gaddaan baafachuu qabna laalle elame gaddaan baafachuu qabna jolle gangaafa meeshootu maadamle kan nu gargaaru naayyoo dhugaatii farsoo sammotee soonu saamu jechuun kuni maal akkam goona elame milbaasitti dhaame beesu baroodi kanaachitti yaadi taanetti dhiisi olkaayi qadaadi walinafa kaiti walteesisidi sachinafa gatai mariyadhu walamansiisi mewaanu dhageessisi omaraboonsi anyos gammachuunko kaleessa kamiifi isin jaallatamoko hamtuunke hamtuuko asii yoo dhowwaamnu achiif kan dhowwaattu gantuuf ta'an walle ishee wallaale elame gaddaan baafachuu qabna jolle elame gaddaan baafachuu qabna jolle gaafatikii kubusnaanni margaa harkumaani yaalles kan taatee kan taane karaan keenya daani sidanga darbes wal nu dhabsiisa akka beeknu wal mar'i maalaayoo ay sabbata soorri ilaalaa dhayyeessa maal godha korri isheen waa'ee keenya mas yaaddoo dhibeeshe ay har'as bishaani dheebottanaani gaaffii sammuuti deebis dharraati